Dhaga'amee. Deemuu jira. Deemuu jira. Awwala yaa midheeme. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Mirqaantanii Sheekh Usmaan dhaggeeffachuu dandeessanii isiniifin as baasa. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فليتفضل مشكورا شيخ. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ummata keenya، hawaasa keenya، waa hunda dura السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waadaraa bakka adda addaan nu eegaa. Kanaaf ummata keenya gaa silaama addaa haraashii hawwaniitii fi hadardaraatii fi ta manguddootii fi ta shamarranii waan adda addaa waan armarra qaraatan nu dhageessisu isin jala teenyee dhaggeeffachuudha addas nu ja'a. Waan muhaadaraa bakka adda addaatii nu eeganiif jabaattanii du'aa'iis isinii goonee akka isin itti jirtanis quba qabna. Silaahuu dhaddeen akka jettee jedhan, dhaddeen yoo dhiddeen se wanni ati dhalte tun qoreedha qabdi, akkamitti arraabdaa jennaaniini, akkaan itti dhaleen beeka, akkaan itti arraabu wallaaluu jettee jedhan dhaddeen. Nutis akkatti qara'a qara'a jennee waywaayichaa asiin dura turre beeynaa, akkaataa itti waliin geenyus waan wallaallu jechaati fiigaa dhufnee. Hedduu namatti tola adeemsi keeysanii na dhageeysanii, manguddoon teenyaas hawwanoonni dhageeysanii. Wanni akka barnootaan jiru aqliidhaa fi ilmi walitti dhaadataniiti. Aqliin anaas si caalaa naani namni bobba'ee galaa jetteen, ilmiinis akki jetteen, بي وصف الرحمن jetteen, rabbiin naani wassafame. إن الله عليم niidha، إن الله عاقل jechuun quraana keessa hin jiru. Tanaafi anaas si caalaa jetteen ilmiinis. Akkasitti فقبلت العقل رأس العلم. Akkasitti aqliin mataa ilmii, adda ilmii dhuggattee eesiin na caalaa jettee deemte jechu. Kanaaf hawwanniniin isinii dhaamu, hawwan kiyyaa fi shamarran keenya, dardara keenyaa fi manguddoo walumaa galatti, barnoota irraan laafinaa, barnoota jabaadhaayii. Hoggaanii fi akkana juu barnoonni dhiiraa fi dhalaa, xiqqaa fi guddaa, ati na baradhu, ati nan baratin kajeen tokkolleen hin jiru takka. Inni lammee isaa barnoota yogguu jennu diinan islaamii qabriidhan namaa wajjiin galu, kan yogguu qabrii keessa nama ciibsanii nama biraa deebi'an, من ربك، ما تقول في هذا الرجل، وما دينك، diin kee maali, rabbiin kee eenyu, nama isin keessa ergame kanaanoo maal jechuu turte? Hogguu kafana jalaa nama kaasan maleeykoonni nakiirii munkar jaamu waa sadeen kana wanni nama gaafatan. Afaan kamiin nama gaafatan? Afaan Oromootii dhiiro? Lakkii, Amaariffaadha? Lakkii, Faransaayiidha? Lakkii, afaan Adareeti? Koottu kaa, afaan eenyuuti? Afaan Soomaaleeti? Ee, akkasii. Afaan eenyuuti? Afaan Arabaati? Yogguunii fi harmarratti hin qara'in achi yogguunii fi dhayite mee waan beeku ammuma naarrabaa jettaanii faatuma ammuma na qaraa'isaa akka taaneefuu taanee dhufnee jettaan ga tana sii odeeyse. Adama amma si odeessatan. Kanaaf boo ati na dhageessa. Amma hawwanii fi isin kamtu irra qara'u jira dhuguma hima. Eh? Aboo isin dhiirti dubbadhaa nuyi dhiise ati hin dhaatini. Gamana haa jaan. Aboo hawwanii fi isin kamtu irra qara'u jira. Hawwani isinoo maali dibaa ibiddaati? Eh? Moo isaanii diitu guyyaa sannuu jannata isin naqaa ta'a isiniin jee. Maa akkas jettaniin jaarsa keessaniin isin? Hin jenneeni. Aboo maa diddan isin? Aboo ni qaraana ja'a ka. Yoom qaraan? Boruu. Alada boruumu. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Wanni takka ta ta'anii argatan hin jiru. Wannummaan takka durummaan ta'i, doktorummaadhaan ta'i, aalimummaadhaan ta'i, ilmoo dhalchiisuudhaan ta'i, wanni ta'anii teessuma argatan hin jirtu osoo laffaan. Laffa'anii laafaa nyaatan. Laffa'aniiti bilchaataniiti bilchoo nyaatan. Osoon bilchaanne bilchoo nyaadhaan hin jiru. Hakaafaniiti, facaasaniiti, itti hakaafanii hagaay, kaaba, sadeeysa, hoomisha hin agarree bishin gaanfaa yogguu tuman akkan nama nyaatu. Amma sirraa galuufiin deema jee tadhaammataa sin maxxanaa bar. Moo akkanuma moo akkami manguddoo? Sa isin bishingaan tumnee takka nama nyaatu si nyaatee nyaattee bar. He? Isin nyaateet itti akaafte kaaba sadeeysa maal akkasi san booda nyaatte. Aakhiraanis akkuma kana yaa ganda keenya. Kanaaf tokkummaadhaan barnoota jabaachuu qabdan. Sheeka keenya Sheek Bushiraarraa eegallee Sheekh Ibraahimiin Sheekhoottii, Sheekh Jamaaliin Sheekhoottii bakka kana jiru hunda isaanii umrii Rabbii haa dheereysu. Umrii Rabbii haa dheereysu. Umrii Rabbii haa dheereysu. Biyyi tun gaa sheeka keenya Sheekh Mahammad kan Dakkar Sheekh Mahammad Aadam shariika Sheekh Kadiir ka armaa isaa fi nama sadiin dirree xayyaaraan nabiira qara'uu turan. Jannata sheekha sanii Rabbi haa kan. Jannata irraa firdowsii Rabbi haa kannuuf. Guyyaa qiyaamaa isaa waliin Rabbi nu haa kaasu. Lafee toohiidaa yoonii fi jaan Sheekh Mahammadi. Toohiida killuma kanaa deemaa bar. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Ilmaan isaallee aalima Rabbi haa godhuuf. Ilmaan isaallee aalima Rabbi haa godhuuf. Arra yoon du'a adurreedha ganda tokko adurreen bultee aannan hudduu safiirra qicanii fi beeytu hoggaa kana ganda kana ka guyyaa duraatiinuu hangana arganne yoo amma tafaa turre waan mataa irratti ibriinullee hin dhabnuu jette jaan dhadhaa baantee warri dhadhaa isiniimi ta guyyaadhatti marraa 50 dibattu ka harki goggogaan kun fuula ni quyyisa. Ee amma diimaadhee hanga deemuur. Eeyi. Yaa haadha maama dubbiin siin gal. Amma hanga reemuurra diimaadhee akkuma reemuukka osoon qibaatiitti dibee hoo cululuqe haa. Laal harki goggogaan fuula dibsine jal isliminnaa goggoyduun barbaannu nuti. Arkaana isliminnaa, arkaana imaanaa, arkaana ihsaanaa, sharxii salaataa, arkaana salaataa, sharxii soomanaa, arkaana soomanaa. Sharxii hajjiidhaa, arkaana hajjiidhaa. Maaltu soomana balleeysa? Maaltu soomanni maaliin fayyaa ta'a? Kana barnoonni wanni nuti isinii dhaamu. Laa ilaaha illallaahi Muhammadun Rasuulullah. Arkaana isii sharxii isii. Kanaaf inshaa Allah Rabbi barnoota isinitti haa nequ. Qoma teessan qoma quraanaa Rabbi isinii haa godhu. Qoma quraanaa Rabbi isinii haa godhu. Hasan al-Basriin akki jee الفرق بيننا وبين البهائم كتاب الله عز وجل. Nuu fi loowwan jidduu ijaarri jiru quraanuma qara'uu qofa je. Barnootuma qara'uu qofa je. Barnoota yoggaan jiru na dhageessanii ijoole. Manguddoo na dhageessanii barnoota yoggaan jiru diin al-islaam barnoota ammayyaa barnoota idilee. Doktoora ta'uu dhiira hin jenne dhala hin jenne. Yoo namni tokko haakima dhaqe garaa ka yogguu baqaysan nama beekuu baqaysa moo wallaalaa baqaysa? Ableen ablumaa barta shunkurtaan ciran sanii silaa baqaysuun inuma taati. Sinfinnuuree ni baqaysita. Sinfinnuu hin taatu. Maaliif hin ta'an? Wallaala. Kanaaf barachuudha qabdan doktora, injineera, nama biyya bulchu barattanii ta'uudha qabdan. Ilmaan kan daa'imman akkana walii qabame kan. Ni agartanii mi hamma biyya keessa bir waan inni hin kana ni hun dhage'u maaltu asii dubbachuu jira quban qabu manneen. Hawaalee inaarra jiran amma ijoolleen tun. Ijoollee xixiqqoo tanaan ba'a. Namummaa immoo walii qabameefi dhufee bara kaan. Ijoolleen tun abdii boru warra nu dhaalu ta'uu qabdi. Ijoolleen tun abdii boru warra gartee nu dhaalu ta'uudha gartee qabdi. Abdii boru jechuun maa? Arra doktora tokkoon nama baqaysu jira, boru yogguu hunduu eenyuun nama wallaanaa? Arra aalima tokkootiitu ni kaa namaa godhee biyya addaa galchuu jira, boru eenyu? Arra tokkoon nama salaachisu jira, boru eenyu? Arra beekaa tokko biyya bulchu jira, boru eenyu biyya bulchaa? Kana yaaduudha gartee qabdi. Aadaa fuudhaa heerumaa fi boodatti nama hambiftu ifirraa dhaabu. Dabalatee na dhageeysaniimi? Gandana na dhageeysanii? Dabalatee ganda kana wanni nin isinii dhaabu. Tokkummaa qabaadhaa, tokkummaa jabaadhaa. Kun gosa kanaatii taakka. Kuni ganda kanaatii laama. Kun biyya kanaatii dhufee dhiisuudha gartee qaba. Eega innamal mu'minuuna ikhwaa Rabbiin nuun jee, namni islaamaa obboleeyyani eega nuun jee, shabaabni keenya tokkummaa. Mee dardarii harka ol qaba. Awwa, manguddoonis harkuma ol qabdi. Hawwan kanaan wal nun lolchiisina. Harka gad deebisaa, dardara du'aa fuudhaa faadhaan godhuufii deema. Amma Rabbi isin haa fuusisu. Aminiin tun tanuma dardara qofaati. Mee dardarri harka ol qaba. Tokkummaadhaan ni deemtan moo hin deemtan? Ni deemna ja'a. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Darasoota keenyallee darasoota barakaa Rabbi haa godhu. Darasoota barakaa Rabbi haa godhu. Haanni algee qajjiisa xixiqqaasanii wal ta'ee haadatee waa hidhe. Osoo inni wal ta'uu baatee wahuunin wal ta'ee waa hidhe. Arba guddaa, gaala guddaa aada qajjiisa sanii wal ta'ee hidhe. Tokkummaa qabaachuu jechuu akkana jechuun. Rabbiin Quraana keessa wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraqu. Haada Rabbii tokkummaan qabadhaa, gargar hin babahinaa nuun jee Rabbiin. Kanaaf insha Allah qaxxaamureetiin walakkaan seene egaa sheekottiin na boodaas hedduu jira, gowwaadhaa boollan bananii jaan. Yoo boolla bananiif keessaa na haxaayu ja'aa jaan. Hanga bishingaan dhumuun namatti hin dhiisu. Hammaare kaa hafe, hammaare kaa hafe uma namaan jaa. Anis osoo hammaare kaa na duwwaa dhufanii osoo nan qunxuunneen dhaaba. Dhiira teenya ni baratan moo hin baratan? Sheekootii ni qabdanii? Sheekootii ni qabdan moo hin qabdan? Sheekootiin dhiyana ruuhii namaa raabsiti, dhiyana ruuhii. Dhiyanni ruuhii maali jennaan Quraana dhiyanni ruuhiidha. Dhiyanni ruuhiidha Quraana. Ganama kana wayii darbattee dhufte moo kami? Hin darbanne? Eh? Darbattanii? Qaamni kun wanni itti jiraatu waan darbattee dhufte san. Ruuhiin keessaa wanni itti jiraattu immoo waan sheekootiin raabsitu tan. Waan sheekootiin namaa kennitu kan. Dhiyana ruuhii jaaniin Quraana. Rabbi diin isin haa barsiisu. Harka kana godha haya. Diin Rabbi isin haa barsiisu. Diin Rabbi isin haa barsiisu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi isin irraa haa qabu. Sheekottii teenya warra na duuba jiran kana umrii Rabbi haa dheereessu. Umrii Rabbi haa dheereessu. Shabaabni keenya wal jala haa yaa'u. Bida'aa fi shirkii irraa Rabbi nu haa tiisu. Yaaboo, bida'aa fi shirkiin gaa bakka hunda numa jijjirti. Rabbi irraa nu haa tiisu. Barakaa ishee ibaluutiin, barakaa ishee ibaleetiin ni beeytaniimi, akkanaas akkasiis akkasiis ni sobe moo akkanuma karaan qubatti laadha kana gadii kanaas woomaa jira, akkanallee akkasillee biitii mangistii maaliif maqaa dhaba bakka hunda akkana hin jirtu? ከዚህ ውስጥ አለ አይደለ? ብዙ ነው አለ። Kanaaf. Bida'aa shirkii irraa Rabbi nu haa baraaru. Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Wal jala Rabbi isin haa yaasu. Ban qomni keessan qoma Quraanaa isinii haa taatu. Qoma Quraanaa isinii haa taatu. Warra iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iiniin galteef Rabbi isin haa godhu. Warra kun galeef Rabbi isin haa godhu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Amina amiin. Amina amiin. Insha Allah gaafa birootiis wal agarra. Barnoota nu jabaadha. Qaallichaan raaddii dhaluu diddee turtee gaafa kaan yogguu dhalte dibicha buburree dhaltee beeytu. Hogguu kana se'e daanuu saayoo tiyya wanni Rabbiin naa dafee dhalchiisuu dideef osoo kanan naatti katabuuti kana ture je. Rabbi baanee haa. Osoo kanan naatti katabuuti akkana ture malee silaa saayoon tiyya daftee. Ani wanni inni akkana dhibaa'eef ittumaan waa katabu jira. Tanaatiitu gartee na tursiise. Namni ilmoo hedduu dhadhale haa. Ilmaan kun kaanii xiboluu wajjin hin nyaadhu qorii addan naa kanne hin beeytu ilmaan akkas jiru. Antu kophun naa kan taalli mana garii 7 moo 8 ka nyaadhamu baadhaa jira saana. Anis akkasittiin bakkattii hedduurraa achiis achiis waliin ga'uu fiina. Isin wajjin jirra gizee hunda ilma keessani hangana naa guddifadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.